Video kana ija qalbiitiin ilaala. Osoo gaangee jala lubbuu baafadha jedhee fiiguu yoo leencatti dhufu garuu mootuu lubbuun gaafa rabbi baase malee hin baatu akkuma jedhamu sani haalli inni keessa jiru garuu haala ulfaataa fakkaata. Karaa bahuun dhabee hogguu hulaan itti cufamtee karaa hundaan akka itti bahuun dhabee hulaallee nin banadha jedhee osoo yaalaa jiru hulaan sunis irraa banamuu diddee hogguu itti cufamtu. Hedduu takka cinqamee namichi kun akka itti bahuun dhabee yeroo burjaaja'u argaa jirra. Garuu ammootu rabbiin akkatti nama baasu hin dhabu akkuma jedhamu san mee ima ilaalaa viidiyoo kana hanga dhumaa